Dirqama takkaa sodaa Rabbiitiif an ittaqillah. Abbaa kiyya ka gaafas akkasi narra lapha'ee hadiisaa fi Qur'aana na barsiise kana. Haaji Qamar asumaan wajji baana naafi ati mee wajoollee quraanaa tanaan wahuma lama jee waan quraanaa koottu mee as abbaa madrakaati arra na dhoorkatan akka booda nuun hin jenne. Miskiina Haaji Qamar, atis bar deemtee quraanoo kana booda adda gara dhaytuun qaba. Haaji Qamar isinitti himu akka Haaji Qamar jenna malee maraataan taane nuti. Mee Haaji Qamar, mee warra quraanaa kanaan waajiin Haaji Qamar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amata dheeraadhaaf abbaan kiyya anaa amata 4 fi 5tti anaa jecha sheeka lama manatti qaariyaa baasee ture. Sheek Abdalla Basiir irratti barachaa turanii lafa isatti beekanii karaa sumaasatti galan sadii. Kana qofa miti kan Waggaa isaan ani amata 6, 7, 8 ga'e Sheek Abdalla Basiir Anniyyatti godaane. Achirraa maal? Aniyya godaannaan jala deemne anaa fi hiriyaan kiyyaa fi kafira biyyaa deemne jechuudha. Qaariyaa nuu Achirraa maal baasan, warri qaariyaa nuu baasan saree qaba. Fakkaata. Sheekotiin nu ergattee dhugaa deemnu nuufi wannis walumaan nyaatteeti mudannoo kanaa tanaa har'aan tanaa isin akkanatti asin mul'achuun keessan hedduu hedduu gammachuun na dhagayame. العلم في الصغر كالنقش على الحجر jaalattee wanni xiqqeenyaan takka illee garuu waan takka arrakka isin naan jettan niin beeka. العلم بلا عمل كالشجر بلا ثمر وكالسحاب بلا مطر naan jechuun keessan hin oolan. Garuu wanniiniin ani irratti yeroo umrii kiyya balleesse Rabbiin diina keessa ofirraa lolaa jiru. Eegaa ijoollummaan diina keenyaan lolle arraa ifillee bilisoomsinee diina keenyallee kana bilisoomsine. Wanni nuti baaneef jihaada irra jirra malee sirbarraa miti. Akka sirbaatti fudhatinaa jechuudha. Gaafa hiriyaa keessanii tana kanatti أشرقت الشمس وقد ولت سلام غالبا فالشكر لله لا شكر نسيما غالبا. Akkana taasisan jennaa jechuudha gaafas jechuudha. Arra hiree arra isin argattan tana ni hinaafe duba ijoollummaa sanatti deebi'ee jechuudha. An takkaa horii jecha namaan hinaafe. Beekumsaa fi jaalala Rabbiitiif ammoo namaaf hin hinaafe. Keessa biyya hokku tokko illee qulqullu. Ani nama Rabbi sodaatu irraa tokko bakkaan fedhe yoo dhaabbadhe uummata kiyyaa yoo falmeesse. Nama hedduutu qamar keessa ta'ee, qamar keessa ta'ee, qamar takkaa sodaa Rabbiitiif an ittaqillah Rabbi irraa hin sodaata. Kanaa jecha wanni asin gaafadhu Rabbiin nama ijoollummaadhaan diin kenneef waa hundarra kabaja. Mata gurraa warra jedhu kana jechuudha. Abbaa kiyya ka gaafas akkasirra lapha'ee hadiisaa fi Quraana na barsiise kana jannata isaa naa kadhadhaaf. Rabbi rahmataa godhu. Akkuma beekan egaa eega namni du'e uumama sadiini an ولدا صالحا san irraa tokko ta'uun barbaadaa jechuudha. Inshallah. Niyyaa ta'e jabdu. Akkasii har'ammoo nama akka abbaa kiyyaa, nama akka obboleessa kiyya guddaa namaan jaaladha. Saanii waliin narraa du'e eebiti teessan ni dhagahamti jannata naa kadhadhaaf. Rabbi rahmataa godhu. Rabbi jannataa. Asumarratti dhaaba. Fayyaadhaa ani. Deemee deemee an quraanuma jechuu keeti barate. Gaafa duraa Quraana Yaasinaa fi Tabaaraka yeroo teenya sanitti kanuma haffazan. Amma yeroo dura kun yaasiin bara. Abu Najib jira. Abu Najib jedhee. Abu Najib. Abu Abu ammallee ta'e ooluma. Rabbi waa hundaan si haa qananiisu. Addunyaa fi akhirattis qabeenya kee takka illee waan gaarii rabbaa. Ani aadaa Oromootiin garsiisa jeetiin jidda dhaqe. Aboo aadaa Oromoo garsiiftee aadaa teenya baga goote kootumee achi maydheetu umraa tana bakka Rasuulli Rabbii nu gaafate san وحج البيت من استطاع إليه سبيلا bakka jasan si geessaa jeeti akkasitti umraa na geessisee Saafal Marwaa san hunda fiinee wanni nuti godhan hin jiru. Achi deemee isa kanallee takbiirga Allah. Allahu Akbar. Masha Allah. Barakallah. Galata. Hojiin keenya daraja akkanaatti jechuudha. Galata. Gaaf tokko anama sheekota keenyaaf dhaamsa qaba. Dhaamsinni qabu yeroo hedduu nama kana takkitti kana eegaa ol ba'e fudhadheetumaan ba'a. Takkitti kana na obse. Dubbadhu, dubbadhu. Gaaf tokko ganda Usmaan Ahmad jedhaniiti Dirredhawaa sana gama gubbaa kana jira, namni beektan yoo jiraate. Ijoolleen salaata diddee, namni nu harkaa bahee jedhanii sheeka jedhanii dadhaban. Gaafana sheekichi amala akka sheeka keenyaa, sheekaa nan jaaladhu, sheekaa miin kana qabu tokko Rabbitti erge ganda sanitti. Garginaa ijoollee shaggooyyee malee diddee jedhan, akkaataa namatti deebisan kana jira miti. Dhaqeetuma mee dardara keessaa akka gaarii jabaa akka ijoolleen jala yaatu naa yaamaa jeen. Hoottaa jedhan, arra sheekaa isin yaama jennaan gaara jalatti duratti isaan ganda keessatti ittiin dhiisan shaggooyyeedha. Akkami sheekni nu yaama, hoottu ni dhufan. Shaggooyyeen isin wajji taphachuu barbaada, edana eessa taphat aboo ajaa'ibaan dhufe wallee nu tumuuf deemanii jedhani, lakki isinumaa wajjin taphachuu barbaada jeen. Dhuguu isin wajjin taphachuu barbaada jeen, akkanaa jedhanii walii himan. Haati shamarranillee hin hafne, eessatti jennaan bakka guddoo dhaqaa jeen, gadduu keessatti gaara keessa gara booda aadaan teenya gaara keessa deddeemtu dhaqan kana. Waggaa dhaqan galgala haya gaa kaniin itti bu'us naa laalaa jeen, bareedduma naa laalaa jeen. Moggaa dhaabnaan lakki walakkuma na dhaabaa jeen. Imaamata kiyya immoo asumarraa hin qaba jeen. Maal sirbitanii jeen isin? Fororsa roobee ganda Usmaan Ahmadii gororri kee deema mormi kee baallati jenne jedhe. Waan gaarii jeentu. Itti qabaa jedhanii eegachi itti qaban halkan walakkaa namuu bishaan ta'e ni dadhabe. Sheeka tokko hafuuratti fudhannaa jettanii isinii jeemee haaya gattaa. Amma gaaggaa ol kaan sheeka hafuura fudhannee haa jenna walleen tara qabdi teessan isinii hojii jee amma tiyyana hojii jalaa jeen gaa. Hayi ammoo sheeka ni jennaa ol kaa, lakki tiyya teessumatti jeen. Duuba kam jennaa jenne tan wareefu san jeen. Ee dhuga farrossaroo beekan Usmaan Ahmadi gororri kee deema yaa Rasuula Rabbii mormi kee baallatu wasalli mataa qabi jeen manan. Ganama namuu isaa qabatee fiiga. Samaan godhe jedhe iddoo iddoo waan qabrii kanatti himaami. Waa gargarii akkasin nama fudhachiisan malee akkanumatti nuti akka Namoonni guyyaa hedduu azaabaatti suuraa amantii harki deemuuf bara dhumaa beekasanii. Kanumaan jechuu barbaade Galata. akka sheeka miin ta'a. Sheeka miilaan waan silaa fedhu san sumatti himaa, ammoo karaa dippiloomaasiitis. Sheekawee tokko jedhee. Inshallah Haji Qamar asuma walin dhufne gamanaan baana Haji. Maaliif dhugatti namni kun wanni dhaqabaa ani bakkuma tiyya jira, wama kiyya irra jira, bismillaahi amantii tiyya waan gaarii beek. Gizee garii namni kun akkuma wal shakkaa, har'a guyyaan kun Haji Qamariif guyyaa carraati. Guyyaa carraa. Guyyaa carraa. Wallahi guyyaa carraa. Wallahi guyyaa Hawaasni kun haafizul Quraanii. Guyyaa carraa. Nama wal dura duullee Rabbiin beeka. Alhamdulillah. Qalbii takkaa namni Allahumma raama waliin ja'a. Baga as dhufte har'aatilleen inshallah. Qamar bara akki juwaan deemee deemee booddeen tiyya Quraanumaa ja'a. Kun yoo shakkii. Salaamu alaikum.